Abaa oshane qofa oso hin taane namoonni isaan wajjin hidhata qabanis shoror keessaadhaan du'a Itoophiyaa keessatti uumamtuuf gaafatamni abaa oshaneedha. Abaa oshaneen farra Itoophiyaatiin farra jijjiiramaatiin baandaadha shanee barbadeessaa jirran waraana bilisummaa Oromoo nama hammas ajjeefneem qaama abaa oshanee wajjin hidhata qabu tarkaanfii ilaalessaa irratti fudhannaan duula ol'aantummaa seeraa irra jirran Angota motumma ajjeefamaniif gaafatamni abaa oshaneedhaan hoogganaa abaa oshanee ajjeefnee jirraam marroon du'ee jiraam shanee jechoonni jedhan afaan caasaa bilxiginnaa kan Abiyyi Ahmed Shimallis Abdiisaam Geetaachoo Baalchaa Taayyee Danda'aam Araarsaa Mardaasaa Adaanech Abeebee keessa bahaa turaniidhaam kaayyoo ummata nagaa ajjeesuu hin qabnoom qabsoon keenna sirna waliinim nuti abaa oshanee mitiim nuti waraana bilisummaa oromootiim ispoonsarri qabsoo keenya mootummaa mataa isaatiim TPLF wajjin warra gumaatiim haloo wal irraa kafalannu qabnaam ajjecha lammiilee nagaa irratti raawwatamu qaamoleen idil addunyaa qorachuu danda'uun Itoophiyaa raafnee dhadhaa oromoof ta'u baafna jechoonni jedhan jechoota waraana bilisummaa oromoo irraa dubbatuudhaam rakkoon Itoophiyaa keessaa erga furmaata dhabee karaa nagaa didee Itoophiyaan raafamuu qabdii raafamtee ammoo Oromoon achi keessaa dhadhaa ta'e bahuu qabaa jechuudha. Itoophiyaan raafamte suni amma raafamaa jirti sirnumaan. Nagar lulluu yaallaqallati mislaachuwaala Itoophiyaa machin maatfarsin. Itoophiyaa lazalaalam tinooraalach ihiin maaqoom mishil haayile yellam. Ihiin maraagat nifallagaw Itoophiyaa atfarsin. Dantan Oromoo eenyummaa Itoophiyaa keessaan deebi'aam awwaala sabootaa irratti Itoophiyaa ijaarraam gaafii Oromoo tokkummaa Itoophiyaa keessaan deebi'aan waan bulchaan bilxiginnaa dubbataa ooluum Oromiyaa bilisaa ijaarraan dantaa Oromoo Itoophiyaa Oromoo ajjeeftu keessaan hin deebi'u fedhiin Oromoo walabummaa Oromiyaa yookaan Itoophiyaa haqummaan ijaaramte keessaan deebi'aan dhimma Oromiyaa irrattiin guutuu barbaannaam awwaala Itoophiyaa nugusoota irrattiin walabummaa Oromiyaafiin bilisummaa sabootaa ijaarra jechoota afaan marroo dirribaa lammeessaa irraam dhagahamaa turaniidhaam. Nagar lulluu yaallaqallati mislaachuwaala Itoophiyaa machin maatfarsin. Itoophiyaa lazalaalam tinooraalach ihiin maaqoom mishil haayile yellam. Ihiin maraagat nifallagaw Itoophiyaa atfarsin. Akka horannu nu barsiisan.
akam jirtu kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiin. Kun kan daawwataa jirtan qophii mil'oo tibbanaatiin. Qophii mil'oo tibbanaa keenya har'aa mootummaa lola waraana bilisummaa Oromoo fi mootummaa Itoophiyaa, mootummaa Eertiraa, humna addaa naannoo Amaaraa, humna addaa Oromiyaa wajjin kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti taasifamaa jirru. Mil'annee isan biraan ga'uuf deemna. Ansaraa sabaaf gama ogummaa kaameraatiin mil'oo isan biraan ga'uuf Abdii Jamaal qophaa'ee jira. Kun mil'oo tibbanaatiin. Gareen artistii Haacaaluu Hundeessaa jirti jechuun yakkame. Yaaliin ajjechaa waxabajjii 16 isaantu hojjete kan jedhame. Komishiinar Salamoon Taaddasaa kan ajjeese isaaniin jijjiirama kan gufachiise jedhamuun garee Abiy Ahmediin hoogganamuun kan himatamu waraanna bilisummaa Oromoo humnoota 4 wal lolaatii jira. Raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa loltuu Eertiraa isa cobbuu Tigraay keessatti raawwate humna addaa poolisii Oromiyaa isa dargaggoota Oromoo arraabee fixe waliin wal lolaatii jira. Bara 1970 irraa jalqabe maqaan waraana bilisummaa Oromoo jedhu uummata Oromoo biratti ol fuudhame leellifama. Daa'ima ganna lamaas waboon gaachana uummata Oromooti jette. Yaadrimeen waraana bilisummaa Oromoo uummata hunda booji'eetii jira. Waboon mallattoo warraaqsaa abdii bilisummaa fi hiree ofiin murteeffannaa uummata Oromoo yoo ta'u Itoophiyaa nugusootaa biratti keeyyanni 39 fi waraanna bilisummaa Oromoo yookaan ABO'n ija farra Itoophiyummaatiin ilaalamu. Farra Itoophiyaatiin dhiphoota shororkeessitoota biyya deegdota wanbadeem shiftaa warreen lubbuu namaa balleessu gara jabeeyyii maqaan jedhus finxaaleeyyii Itoophiyaa nugusootaa irraa kennamaa fi ture. Erga riformiin siyaasaa fi dinagdee dhufe ihaadigiin buqqisee booda maqaan Jaal Marroo Dirribaa yookaan Kumsaa Dirribaa Lammeessaa jedhamu samii fi dachii Itoophiyaa keessatti ol ka'ee dhaga'ama. Erga daandiin qabsoo karaa nagaa cufate hooggantoonni qabsoo karaa nagaa hidhamanii waraanni qabsoo karaa nagaa qeeroon qabsoo hidhannootti dabalamuun mooraa qabsoo kan Marroo Dirribaa Lammeessaatiin hoogganamtu gabbise jedhameet. Himamaati jira. Har'a dacheen Oromiyaa hundi ishiitu golli Oromiyaa hundu kutaan Oromiyaa hundu waraana bilisummaa Oromoo qabaa jechuun ka'ee nuyi kaleessa keessa socho'uu hin dandeenye. Waraana kana ka jiraachise. Xurree qabsoo keessatti tooftaan qabsoo tokko yoo cufamu kan biraatti dhimma bahamuun akka jiru kan himamaa ture warra walitti bu'iinsa qo'atuudhaani. Marroo Dirribaa yookaan Kumsaa Dirribaa maqaan jedhu uummata cunqurfamaa biratti miira gammachuu, miira gootummaa, miira qabsaa'aa, miira abbaa biyyummaa, abdii bilisummaa, hiree ofii murteeffachuu sabootaa fi falmaa cunqurfamtootaa ta'eetiin mul'ata. Kaampii Itoophiyaanistii biratti leellistoota nugusootaa Itoophiyaa Oromoo ajjeesaa jiraattoo biratti sirna naafxanyaa kaampii bilxiginnaa hooggantoota bilxiginnaa waajjira bulchiinsa bilxiginnaa keessatti kaabinee federaalaa hamma gandaatti jirtu biratti naasuu akka bakka roobaa keessaa ta'eetiin mul'ata. Gaafiin bu'uuraa uummata Oromoo Itoophiyaa Oromoo ajjeesaa jiraattu keessaan hin deebi'u jechuun bosona Oromiyaatti kan hafe waraanni bilisummaa Oromoo Jaal Marroo Dirribaatiin hoogganamu bulchiinsa bilxiginnaa wajjin wal waraanaati jira. Ajajaan dirree dhihaa waraana bilisummaa Oromoo Marroo Dirribaa bilisummaan Oromiyaa eenyummaa Oromoo kabajamuun deebi'uu jalqaba yoo jedhu hoogganaan bilisummaa Abiy Ahmed Aliin bilisummaan Oromoo tokkummaa Itoophiyaa keessaan deebi'a jechuun wal waraanaati jiru. Abiy Ahmed garee waraana abbaa irreen hangafa Afrikaa bahaa jedhamuun kan dubbatamuuf waraana Isaayyaas Afwerqi Abrahaa humna addaa poolisii Oromiyaa, humna addaa poolisii Amaaraa, raayyaa ittisa biyyaa, poolisii federaalaa fi humnoota tikaa fi odeeffannoo irraa kan ijaaramaniin deeggaramuun waraana bilisummaa Oromoo kutaalee Oromiyaa hedduu keessatti lolaati jira. Kumsaa Dirribaa Lammeessaa yookaan
jalmaron dergaguta cungkursa serna Ethiopia ifatanim kabso hitan noti dabalaman ijarun kanen isalulu rufan bojun tesu malafa oromiyati imma behe humna mesha warana makana izdin degkarame lola jira jiramet chakafa mafi jiram warana erga reformiti as jalkabe waggo talama huwala kach ala adem sifame kanan motuman misezota warana bilisumma oromo pae adjese yo jadum warana bilisumma oromos kumota adjese kan boj ejra jachon dubbatam garen barchuma ango harka qabum kanen ajjese raga die sobatus waranne bilisuma oromom mesha warana gurguddam lola kesati hi kachi sefi kanen boj em media hawasa ratim gaddi sati turem imma mesha warana gurguddam waranne bilisuma oromo hidate walqabatem garen tesuma barchuma siyasa harka qabum tplf today gram TPLF ra lenjif ata jachon yo abarum hoganan warana bilisuma oromo zoni litam maddi hidanno kenam motumma mata isaati jachon dubbachu isani hunda kenyatum gurra qalbi qabam harra qawwe tatabbu sadishani sanamiti ka republican gardi qabatu meshan adda warana bilisuma oromo har kajira enyu yubite tilane ikani fatu Abiyyi Ahmad kanan bodam qabson afan qawwen gaham yeron kan qabso krana gaati jechon sanada wali galte mallatte se aba obiyetti galchem wali galte hanqason dumati lemiletif balbala saqem warana bilisuma oromo yekkotte senem lolli motumman Ethiopiam warana bilisuma oromo rattilabsem farrahire ofi ofin murte facchu saba oromo akata ettim entaltotana dubbatamam yokana motum sirna federalisti sabota Ethiopia kesam balles of lola baname chedamet entallamati jiram sirna lubbu oromo fim lubbu sababro walqita ittihin lallamne jalattim gafin oromo debihin argatu jachon bosona kebaf lit oromia kan mande fate waranne bilisuma oromo dreli hatim kumsa dribatin zoni kebatte golleche engetim dre gidugale sati sanyi nagasatin dre kebajalattim gujibati magar salamim cibra odda adoratim jima rebatin cibra soddom borotim liban gurracha fi kanden protein hogganamun warana generalote Ethiopia fi ertra akazum ayota humna adda oromia fi amaratin ajajamun walwarana tijram odu fi ode fanno qamnun wallaga afran shawakabam borana shawalitam shashamanne fi guji ke sat illola adem sifamajrun warani gare bilsigna midama akajruto dubbatamam warani gare bilsigna badiale wallagam borana gujif kanen brokesatim warana bilisuma oromotin moatamem magalota nanno kana jiran kesatim dergagotam sabotam namota naga shaneq labdan misen sota shanetim shanen esajertim ati shanedam jechun ajjesam hidam qamher isa dubarti gudedam mana qote bula gubajira jechun garen odu oromia media networkim yero karakarati odefanno hawas errafudate gabasa ajram shawalita ana gandebrat kesatim lulafinina humna shabiafim warana bilisuma oromo jiddutti adem sifamen warani isaias afwerke abraham lemile negia hidanno hinqamnem jaha ajjesu adibilisuma oromo ebsabasen bexse ajram saboka barsisa camadam lata korsa didam warqisa asafam abraham bekumam deraje mamom dadi bakala namon nijedaman loltota ertratin obbutin igni isani biye bukese ajram warani isaias afwerke kan tigray kesatim igalam milena gya dangalasem kan daiman fitem kan dubartota gudede kan qabenya samem oromia kesasenon rae qalata ajram dubartota gudedu fim namanaga ajjesom ettefofete ajram warani bilisuma oromom ji alamandram ibsabasen lultun ertra oromia qobsi famajirtim lulli shabiafi warana bilisuma oromo jiddutti ademu lule ijibbaach safim digad angalasaadam adunyan atantaman tarkam fefudachok abdijechun gafate titurem harram warani ertram oromia kesatim digad angalasaajram
lulli isal leman jidduti adema majeros lulli ijibbachi sa akkata etum kalletti gara gara irram dubbatamaati jiram keessayyum kalletti gara gujitim lulli hammatan torbano takana keessa adem sifamaati turem dargaggoon caamsa 11 bara 2002 dikdami takak elem wallagga addababai magala dambidollo ti ajjefamem raga waranni motumma annamota naga ittin ajjesa jirodam Human Rights Watch gabaasa ajjefamu dargaggoo kanaatiin wal qabsiisee baasen aangawoonni mootummaa qaamolee nageenya sarbama mirga namoomaa raawwatan gaafatamuu qabu jechuun gaafate. Humni addaa poolisii Oromiyaa kan sirna dantaan uummata Oromoo tokkummaa Itoophiyaa keessaan deebi'a jedhee amanuun hoogganamu dargaggeessa ganna 17 kan dhimma amantii malee waa'ee siyaasaa quba hin qabne addabaabaayii irratti baasuun haadhaa fi abbaam dabalatee nama 200 ol duratti rasaasaan ajjeesem yakka kan raawwatu qaamolee nageenyaa garee biyya bulchuun yoo ta'uun yakkamaan waraana bilisummaa oromootiin akka ilaalcham bilisiginnaatti jechuudha gocha bilisiginnaa fi jecha waraana bilisummaa oromoo ilaaluun tarree shororkeessummaatti kan farrajamuu qabu waraana bilisummaa oromooti moo bilisiginnaadha kan jedhuuf deebii isiniif dhiisaam ajjeefamuu dargaggoo kanaatiin wal qabate itti gaafatamaan kominikeeshinii mootummaa naannoo oromiyaa obbo Geetaachoo Baalchaa yaada BBC afaan oromootiif kenneen sochii hidhannoo oromiyaa keessa jiru sababeeffachuun tarkaanfiin madaalawaan akka fudhatamu qajeelfamni kenname jira jechuun dubbate amala shororkeessummaa ajjechaa suukaneessa cobboom dabalammiilee nagaa irratti raawwadha. Waraana bilisummaa oromoo yakkaa jechuun akka waajjira bilisiginnaa irraa kenname aangawaan olaanaan bilisiginnaa kun dubbatee jira. Hoogganaan nageenyaa godina qeellam wallaggaa obbo Tasammaa Waariyoom namni addabaabaayii irratti ajjeefame hin jiru kan ajjeefame miseensa ABO shaneetiin bosona turee dhufe jechuun dubbate. Egaa Itoophiyaan hoggantoota ekeraa irra cobbuu kaayaniin durfamtee gara qilee gugataa jirti jedhanii tilmaamuun nama. Hen rakkisoom kun kan daawwataa jirtan qophii mil'oo tibbanaatiin kan mil'ataa jirru ammoo lolaa waraana bilisummaa oromoo fi mootummaa Itoophiyaa kan loltuu waraana Eertiraa humna addaa naannoo Amaaraa akkasumas humna addaa poolisii Oromiyaa raayyaa ittisa biyyaatiin deeggaramuun waraana bilisummaa oromoo lolaa jiru mil'ataa jirra ammas nu faana bu'aa. Gareen Abiy Ahmediin hoogganamu yakka kanaaf ammoo gaafatamam waraana bilisummaa oromoo taasisam hoggantoonni waraana bilisummaa oromoo ammoo sababa nama nagaa ajjeefnuuf hin qabnu jechuun himata garee Abiy Ahmed balaaleffatam torbaanota duram oromiyaa miidiyaa neetwoorki ajajoota waraana bilisummaa oromoo Gujii fi Booranaa dubbiseetii jira itti gaafatamaan ajajaa waraana bilisummaa oromoo zoonii kibbaa Gujii Cibraa Oddoo Adoolaa Jimaa Reebee kobii mootummaa Itoophiyaatiif deebii yoo kennu waraanni bilisummaa oromoo sababa uummata nagaa ajjeesuuf hin qabu kaayyoon waraana bilisummaa oromoo gabrummaa jaarraa tokkoof walakkaaf uummata oromoo irraa kaasuudha. Waraana bilisummaa oromoo sirna irratti qabsaa'a malee hawaasa qulqulluu irratti hin qabsaa'u jechuun deebise hoogganaan dirree dhihaa jaalmarroo dirribaa aljaziiraa VOA irratti yaada kenneen ABO shanee jedhee kan mootummaan waamu nuti hin beeknu nuti waraana bilisummaa oromooti kan qabsaa'aa jirru mirga uummata oromoo kan saboota sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa kabachiisuuf jechuun kaayyoo qabsaa'aa fi jiru afaan addunyaan beektuun dubbate waraanni bilisummaa oromoo dhimma oromiyaa irratti hamma xurii qeensa jalaa sharafamtee jennaan hin fudhannu dhibba barbaannaa dhibba argannaan duubatti hin jennu. Dhimma oromoo irratti waa sharafamtee jennaan hin fudhanna. Dhibba barbaannaa dhibba argannaan immoo duubatti hin jennu jechuudha. Kanaaf hanga bilisa si baasuutti ani yookaan nan du'a yookaan immoo bilisa si baasa kan ta'a.
Jechun ejenno qabsofi dimma oromiya ratti qabu kan dubbate kumsa dirbala mesam danta oromon etiopiya ke setti qabu sharafamnan qabso dukasa qawwe ak ittifofo fsm etiopiya ke setti dantan oromo malim warani bilisumma oromo malif qabsam bulchinsi abiy ahmed haldre wan warani bilisumma oromo dsm malif simacho sodatem warri tokuma etiopiya lelisan danta oromo malif kabaju lagatu gafile jedan ibson barba chisadam etiopiya ke satim umani oromo akuma sabakamito belisumma mbahe galo barpadam biye abba isa ratim abbat e abiye lafa isam takuntak oso hin sharafimin finfinni hammad redawatim rayya hamma moyaletim danga oromiya kabajamem akajratu barbadam Oromon Ethiopia Oromo ajjeesaa jiraattu osoo hin taane Ethiopia Oromo kabajje jiraattu ejaaru barbaadam gaafin demokiraasiin gaafin abbaa biyyummaa gaafin eenyummaa gaafin qabiyyee lafa Oromoo gaafin seenaa afaan aadaa fi duudhaa gaafilee bu'uuraa Oromoon dhalootaa dhalootatti gaafatam har'a gaheedhaa gaafii kana deebisuuf waraanni bilisummaa Oromoo qabsoo hidhannoo taasisaa jira jechuun amanam mirga sabaa dhiibu osoo hin taane kan nama nagaa ajjeesu osoo hin taane sirna wajjin qabsaa'ee Itoophiyaa Oromoof taatu ijaaraa yookaan Oromiyaa Rippaabilikaa ijaara ejjennoo jedhu qaba. Riformii siyaasaa fi dinagdee Itoophiyaa keessatti bara 2018 dhufe booda waraanni bilisummaa Oromoo dantaan Oromoo Itoophiyaa keessatti qabu adeemsa kanaan hin guutamu gaafiin bu'uuraa Oromoo deebii hin argatu haal dureewwan nuti kennine mootummaan hin fudhanne kanaaf dantaa Oromoo qabsoo hidhannootiin kabacheefna jechuun bulchiinsa Abiy Ahmed wajjin wal waraanootti seene. Bulchiinsi Abiy Ahmed waraana bilisummaa Oromoo akka qabsaa uummata Oromootti osoo hin taane akka humna cunqursaa uummata Oromootti ilaala. Garuu waraanni bilisummaa Oromoo barcuma siyaasaa Finfinnee jiru osoo hin qabatin aayidiyooloojii bilisummaa Oromoo qofaan uummata Oromoo kan booji'e yoo ta'u gariin ibidda warraaqsaa yookaan dargin waggoota 17 adda dimokiraasiin warraaqsi uummatoota Itoophiyaa waggoota 27 gariin bilisiginnaa waggoota 3 darbaniif walumaa galatti waggoota 47 oliif Itoophiyaa bulchan yaadrimee bilisummaa Oromiyaa jedhuun yaadrimee Oromummaa jedhuun yaadrimee abbaa biyyummaa jedhuun sammuu uummata Oromoo keessaa baasuun yaadrimee Itoophiyummaa fi Itoophiyaa jedhu kaa'u hin dandeenye. Oromoo kan dhuunfate yaadrimee demokiraasiin yaadrimee abbaa biyyummaa yaadrimee walabummaa ta'u isaati. Mooraan Itoophiyaa Itoophiyummaa Oromummaan keessa hin jirratu Itoophiyaaf nagaa kennaa ilaalcha jedhuun Itoophiyaa qoraasu. Mooraan Oromoo ammoo ilaalcha Itoophiyummaa Oromummaan keessa jirtutu Itoophiyaaf nagaa kenna jedhu. Waraanni bilisummaa Oromoo jaalmarroo dirribaa jireenya arabummaa magarsaa lammii liiban gurraachaa jimaa reebaa sanyii nagaasaa fi kanneen birootiin durfamu Itoophiyaa keessatti sirna sabootaa ta'u ijaarra yookaan rippaabilika Oromiyaa ijaarra jechuun qabsoo hidhannoo qabsoo kufanii kuffisu taasisaatii jiru. Mooraa Itoophiyaanotaatti Itoophiyaa sabootaaf taatu ijaaruun farra Itoophiyummaati. Kanaaf Abiy Ahmed Ali ilaalcha Itoophiyaa Oromummaan keessa hin jirre ijaaruu simate Itoophiyaa gaafileen bu'uuraa Oromoo keessaan deebi'u ijaaruu lagate. Itoophiyaan furmaata Oromoo erga ta'uu didde Itoophiyaan raafamuu qabdi. Raafamuu Itoophiyaa keessaa ammoo dhadhaan furmaata Oromoo ta'u bahuu qaba. Nuti shanii miti waraana bilisummaa Oromooti. Nuti shanii miti miiliyoona 50 oliin Oromoo yoo bilisoomsuu dadhabee Oromoof du'uu hin dadhabu jechoonni jedhan jechoota Marroo Dirribaa Lammeessaati. Uummanni kun galaana kana qabachuu hin danda'amu yookiin. Rakkoon Itoophiyaa keessaa erga furmaata dhabee karaa nagaa didee Itoophiyaan raafamuu qabdii raafamtee ammoo Oromoon achi keessaa dhadhaa ta'e bahuu qabaa jenna. Itoophiyaan raafamte suni amma raafamaa jirti sirnumaan.
dadanno gama bulchiinsa bilsiginnaa irraa darbata mu'amuun shanee guyyaa 15 keessatti barbadeessina kan jedhu yoo ta'u osoo hin barbadeessin waggoonni sadii darbeetii jira. Lola bulchiinsa bilisiginnaa fi waraana bilisummaa Oromoo Boorana, Gujiim, Shawaa Kaabaam, Shawaa Lixaam, Horroo Guduruu, Wallaggaam, Qeellam Wallaggaa, Wallaggaa Bahaam, Wallagga Lixaa jidduutti adeemsifamaa jiru lubbuu nama nagaa fi kan waraanaas akka hobbaasaa jirutu dubbatamaatii jira. Lolli aanota gammoojjii godina Gujii Bahaam, Gumii Eldelloom, Sabbaa Boruu, Liiban, Gooroo Doolaam, addatti ammoo Gooroo Adoolaa fi Gumii Eldelloo keessatti dhukaasa waraana bilisummaa Oromoof dhukaasa Shaabiyaam, humna addaa mootummaa naannoo Oromiyaam, humna addaa mootummaa naannoo Amaaraaf raayyaa ittisa biyyaa jidduutti taasifamuun arraafamaatii jirti. Ajajaan waraana bilisummaa Oromoo zoonii Gujii Bahaam Magarsaa Lammii Waboon Kaayyoo loluuf qabaam qaama kaayyoo keenya loluuf dhufe kamuu ofirraa deebisna jechuun raadiyoo Arraata Biyyaalessaa Oromiyaa irratti dubbate. Mootummaan afaan isaatiin shororkeessummaan gocha keenya baratamaa ittiin beekamuudha jechuun uummata Itoophiyaa miiliyoona 111 itti tilmaamamuuf shororkeessummaan gocha isaanii ta'uu himeen har'a ABO shanee jedhee kan waamu waraana bilisummaa Oromoo shororkeessummaan farraje. Shororkeessummaan gocha bulchiinsa bilisiginnaan ittiin beekamu erga ta'e labsiin shororkeessummaa eessaa dhufeen gaafiidha. Qaama bulchiinsa mootummaa Itoophiyaa kan ta'e waajjira Gumii Abbaa Alangaatti hoogganaa kan jiran Dr. Abaadir Ibrahim Turtii BBC wajjin taasiseen shororkeessaa kan jedhamu siyaasaam, amantaam, ilaalcha irratti hundaa'uun uummata yookaan qaama hawaasaa murtaa'e shororkeessuuf yaadamee kan raawwatamuudha jechuun dubbate. Yaadotam Dr. Ibrahim kaa'e keessaa siyaasaa fudhannee yoo ilaalle Itoophiyaa keessatti erga riifoormiin jijjiiramaa dhufe siyaasa ofii uummata irratti fe'uuf humna addaa kan ilaalcha ida'amuutiin leenjii dargaggootatti bobbaase kan fixaa jiru bilisiginnaadha. Addabaabaayiin magaalota Oromiyaa taatee shororkummaa mootummaa Itoophiyaa erga keessummeessuu jalqabanii oolanii bulaniitii jiru. Dambidoolloo hamma Booranaatti, Naqamtee hamma Gujiitti, dargaggeessa addabaabaayii gubbaatti rasaasaan tumanii ajjeesuun aadeffata garee bilisiginnaa ta'ee jira. Waqtiin goolii diimaam hayyoota Oromoo haamee fixee barri chaartaraa qabsaa otomoo Oromoo arraabee ce'umsi baranaas dargaggoota Oromoo nyaatee fixeetii jira. Itoophiyaan nageenya lagatte du'a ilmaan isheetiin raafamuu erga jalqabdee ooltee bultus furmaanni hanga ammaatti hin argamne. Mootummaan Abiyyi Ahmad Itoophiyaa bilisqoomsa jedhee du'a lammiileef raafama nageenyaa balaqsaqoomsaa jira. ABO shaneefi adda bilisa baasaa uummata Tigraay shororkeessummaan yoo labsaman aboota akka daaraa qilleensa gubbaatti battanee bittinnooyitee jirti kan jedhe bulchaan Itoophiyaa kan uummata Itoophiyaatiin shortii memoorii jedhee amma TPLF ni jira jechuun shororkeessummaan labse. Daaraan qilleensa irratti battanee akkamiin deebi'ee walitti qabamaan gaafii uummata Itoophiyaa kan shortii memoorii jedhameetiin egaa uummanni akkana jedhee gaafataam shortii memoorii kan qabu muummicha ministeeraati moo uummata gaafiin jedhu ammoo kan milloo tibbanaati. Kan harma haadhaa ciniin juntaam sigibgib juntaam tiinag maqaan jedhu ji'oota torban darbaniif dachiif samii Itoophiyaa gidduutti mootummaa bilisiginnaa aktiivistoota amaaraa miidiyaalee mootummaaf qondaalota bilisiginnaatiin abuutiif kennamaatii ture. Adda bilisummaa uummata Tigraay sigibgib juntaa irraa gara daaraa bittinnaa'eetti daaraa bittinnaa'ee irraa amma ammoo gara shororkeessummaatti ce'eetii jira. Daaraan bittinnaa'ee akkamitti shororkeessaa ta'een gaafii biraati. Kaadireen mootummaa miidiyaaf aktiivistoonni mootummaa hundi juntaa maqaa jedhu lafa kaa'anii shororkeessaa kan jedhu bakka buusanii jiru. ABO shanee jedhee kan waamu waraana bilisummaa Oromoo maqaa shiftaam ergamaa TPLF diina Itoophiyaa farri Itoophiyaanisti kanaafisanii irraa gara shororkeessaatti ceesiseetii jira. Bara 2011 akka lakkoofsa warra adiitti ABO adda bilisa baasaa ogaadinii fi gimboota sabaattiin paarlaamaa Itoophiyaatiin tarree shororkeessitootaa jalatti labsamaniitii turan. Sirri shororkeessummaa ABO irratti bahe kun waggootaaf abbootii qabeenyaa Oromoo sabboonaaf sabboontuu maqaa ABO shororkeessaa wajjin hidhata qabda jedhuun hidhaa dirraa fi
ajechaf saatlaati turem qabeenya abbooti qabeenyam oromo maqaakanaanis saamamaati turem serri shororke summa kun barakumalmaa 18 haqamuun dhaabbileen kun akka biyyatti deebifaman ta'em barakumalmaaf 21 labsiin shororke summa labsamem abbootiin qabeenyaaf namoonni dhuunfaa oromo 1941 qabeenyi isaanii akka hin sochoone taasifameeti jira kun tooftaan adda bilisummaa ummata Tigraay oromo ittiin hiyyoomse cabseedha yoo jedhamu bilisummaan tooftaa abboota irraa dhaaleen abbootii qabeenyaa qabeenya isaanii saamuuf itti fayyadamaa jira jedhamee dubbatamaati jira. Walumaa galatti lolli waraana bilisummaa oromoof raayyaa ittisa biyyaa loltuu Eertiraaf humna addaa poolisii oromiyaa humna addaa poolisii amaaraa fi milishaa jidduutti adeemsifamaa jiru falmiin siyaasaa marroo dirribaa fi Abiy Ahmed jidduutti adeemsifamaa jiru itti fufeetii jira. Kan dantaa uummata isaa kabachiisu oromoon filateem qabachuun gahee isaatiin dhaamsa mil'oo tibbanaa xumura sagantaa tanaatiin anis xumuree jira. Kan isin faana ture Israa'el Sabaaf gama ogummaa kaameraa fi piroodaakshina bareedaa mil'uu kan isin biraan gahaa ture Abdii Jamaalii qophiileen Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii ETV nama torbaanii nu haa taasisu.